Yaa barattoota diin islaam, jabaadhaa hundi keeysanii. Sumayyootaaf bilaalonnis abdiin dhalootaa isinii. Yaa warreen onlaayinarraa imoon barachaa jirtanii, jabaadhaa itti nuuf fufaa, waan qaalii harkaa qabdanii. Mucjizaa Rabbiin addunyaa guutuuf kannee bar Qur'aanni, harfii isaa takka dubbisuudhaaf sawaabni 10. Ustaazan keessan jabeeysaa, irraa baradhaa ikhwaanii. Fedhii shayxaanaaf nafsiyyaa jala deemteen kasaarinii, waan hin taane sababatte karaa liiftiidhaan fiiginii. Dhaamsi koo arraaf kanumaa, narraa fudhadhaa ikhwaanii. Dhaamsi koo arraaf kanumaa, narraa fudhadhaa ikhwaanii. Nuuf galatoomaa amiirran, hujiin keessan nama boonsaa. Yaa dubartoota qaqqaalii fakkii Aishaa fi Hafsaa, markaza keessan guddisuudhaaf jecha kaafaltan aarsaa. Jechaa fi gocha namaatiif osoo harkan kannin tasaa, obsuudhaan keessa dabartan hooggansa keessan gaggeessaa. Teessaniifis qara'aadha, barattootaas qo'achiisaa. Ustaazaaf gargaarsa tahuun waa hedduudhaan gammachiisaa. Obbolummaa islaamaatu isinirraa calaqqisaa. Lafaatiin teessan hedduudha, tam himeetiin meetam dhiisaa. Ganaas jabaadhaatti fufaa, hanga dur caalaa jabeessaa. Nama diinsaatiif laffa'e Rabbii kannaaf jazaa isaa. Arraa boruus milkooytanii hundinuu, abshir abshirii. Bu'aa laffaatii teessanii baaga ijaan gartan fiirii.